Isa alayhi ala nabiyina salatu wassalam. Kayf? Kaanaa ya'kulaani ta'am. Mal masiihu ibnu Maryam, Iisaa ilma Maryam hin taane, illaa rasuuluun ergamaa, qad khalat dabarte, min qablihi isa duratti, ar-rusulu ergamtoon kuma isa duraatti, ergamtoota isa duraatti innilleen ergama. Wa ummuhu ayyoon isaa siddiiqatun ay mu'minatun dhugoomsitu taate. Warri gariin Ibnu Hazmi Zaahirii fi gariin gartee waan ja'an Maryanillee nabiyyi. Ummi Muusaa, haatii Nabiyullah Muusaallee nabiyyi. Haati Nabiyullah Isaaqillee nabiyyi. Akkana ja'an. Maali boo jennaan, kunoo Rabbiin maleekaan dubbiftee jirti. Namni maleekaan dubbifte cufti nabiyyiidha. Duraan dursee waan ja'aniin ulamaa'iin, wamaa arsalnaa, Rabbiin waan jedhe, wamaa arsalnaa min qablika illaa rijaalan nuuhii ilayhim min ahlil qura. Dhiira malee dubartiin ergine takkaa Rabbiin. Nabiyyummatti dhiira malee dubartiin ergine. Kanaafuu dubartiin abada laabidiin nabiyyiin taane in ergine Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Aya. Unzur mee ilaali. Kayfa akkam nubayyinu adda baafna lahum isaaniif. Alaayaati aayata. Thumma unzur mee ilaali yaa ergamaa kiyya haa'ulaa'i nasaara. Didanii annaa yuufakuuna yoo ati itti himte waan siin ja'an didanii, Iisaan bar Quraana keessan keessa jiru Iisaa biraati. Iisaa nabiyyiiti. Ka Baayibila keenya keessa jiru immoo Iisaa Rabbiiti. Wallaalaa gariin akkas siin jaa bara. Akkas siin jaa. Akkas siin jaa. Bara ajaa'ibaa bara. Sheeyxaanni kun waan inni hin daleene hin jiru. Waan inni hin goone hin jiru. Iisaan gartee isin bira jira san eessuma nabiyyiiti. Iisaan nu bira jiru san immoo ka Baayibila keenya irra jiru san Rabbi. Sigalee akkas siin jetti faaxeen gartee Ortodoksii, faaxeen Kaatolikii akkas siin jetti. Sigalee idan duuba waan jedhu Rabbii subhaanahu wa ta'ala, unzur mee ilaali, annaa yuufakuuna keyfa akkamitti yusrafuuna anil haqq haqarraa akkatti isaan maqan gartaa haqan fudhatanii. Nabiyullah Iisaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam inni gabricha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti. Walaysa ilaahan akkasin lafa kaa'e Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan namni nyaatu, namni dhugu, namni sagaraa dhaqu لا يكون إلها وهو يطعم ولا يطعم. ربي سبحانه وتعالى قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Akkasi namni gartee Rabbiin baruu feetu, namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala baruu feetu, sirritti Suuratul Ikhlaas baradhu. Suuratul Ikhlaas, qul wallah gartee sirri baradhu, maanaa isiitii hojii sirritti baradhu. Haya, qul waan jettuun, ataabuduuna ni gabbartanii min duuni illaahi Rabbi asitti maa laa yamliku lakum darran. Aboo nam waan gartee waan takka harkaa isin hin qabne gabbartanii. Qul waan jettuun yaa ergamaa kiyya, galee warra sanama gabbaruun, warra gartee sanamaa fi mukaa fi dhagaa gabbaru waan jettuun, qul jii yaa Muhammad, ay li haa'ulaa'i alcaabidiina gayra Allah, warra Rabbi asii waan biraa gabbaru, dhagaa fi mukaa fi waan adda addaa footoo gabbaru kanaa waan jettuun, ataabuduuna ni gabbartanii jiin min duuni illaahi Rabbi asitti maa laa yamliku lakum darraa waan gartee rakkoo takka harkaa isin hin qabne, walaa naf'an yoo gartee yaammattan waa takka, yoo yaammachuu diddan waa takka isin godhuu hin dandeenye, yoo gartee yaammattanii gabbartanoo walaa naf'an faayidaa takka isin hin qabne. Sanama gartee Nabiyullah Ibraahim alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam qottoo fudhatee cicciree, dhaggeeffadhaame bar takkittii san namaaf geessi. Suuratu Maryam irratti Rabbiin irraa dubbate. Qottoo fuudhee cicciree fixee, qottoo fuudhee sanama guddaa irra fannisee biraa deeme Nabiyullah Ibraahim alayhi ala nabiyina salaatu wassalaam. Egaa yaa Ibraahim, aboo eenyu kana godhe? Samiinaa fatan mucaa tokko dhageenye, yuqaalu lahu Ibraahim, ka Ibraahim jedhamu, inni kana godhuu hin dhabu. Laalaa yaa jara keenya, footoo sanama muka dhagaa qoranii gartee Rabbi jedhanii gabbaran tana, ta yoo namni dhufu gartee nama isii caccabsuu ofirraan dhorkin, ta yoo ati gabbartee humaa siin fayyan, yoo gabbaruu dhiifte gartee waa takka rakkoo sirra hin geenye. Akkamii waan akkanaa gabbartan jechuu dubbiin. Qul waan jettuun lihaa'ulaa'i. Lihaa'ulaa'i laabidiina gayra Allah. Warra Rabbii asii waan biraa gabbaru kanaa waan jettuun. ودخل في ذلك النصارى وغيرهم. Nasaaraallee warra gartee footoo Yesuus jedhanii ka Nabiyullaa Iisaa wal fakkaatu. Walaakin shubbiha lahum, ka Rabbii subhaanahu wa ta'ala jeen footoo mana fannifatanii galee footoo gartee Maariyaamis Mariyaniis gartee asirra godhatanii haakada akkasitti gartee ya'buduun. Ata'buduuna ni gabbartanii jiimme min duunillaahi Rabbii asitti. Galee maa laa yamliku darran. Mee Nabiyullaa Iisaan alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam zamana san footoon ni jirti waan takka wal haa gaafannu. Mee Nabiyullaa Iisaa amma footoo isaa deemaniin kana Nabiyullaa Iisaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam footoo isaati jaan tana zamana sanitti footoon seencharii kam dhufte? Footoo kaameeraan tun seencharii tam dhufte abbaa footoo adiin san? Nine century ni jirti. Akka Awurooppaa gaafa gartee 900 ni jirti. Mee qorannoo godhaa. Mee qorannoo godhaa, kaameeraa fi maalii fi footoon bilic godhanii gartee adii kaasan san yoom dhufte? 17 century moo 16 century moo 15 century moo yoom dhufte? Mee gaafadhaa obboleessa. Haya footoo san ilaa amma zayyana lahum shaytaan. Shayxaanni faayee fi tunillee Maryani jedhanii, tunilleen garte, kunilleen gartee Iisaadha jedhanii Nabiyullah Iisaa alayhi alaa nabiyina salaatu wassalaam footoo san gartee deemaniin. Hal mee fidaa jiin, footoon tun yoom dhufte? Sigalee? Sigalee? Footoon tun yoom dhufte? Mee footoon tun gartee 15 century moo 16 century moo yoom dhufte? Yoom kaasuun gartee eegalamte? Jirti ree hin jirtu jechuudha. Aya. Idan waan jau Rabbii subhaanahu wa ta'ala qula ta'buduuna min duuni illaahi, qul jiina ta'buduuna ni gabbartanii min duuni illaahi Rabbii asitti maa laa yamliku lakum darran, maa laa yamliku lakum darran, waan gartee harkaa isin hin qabne, darran rakkoo, yoo gabbaruu diddan gartee awoo yoo an idda isin hin dhayin, yoo an rooba isin hin dhoorkine je'ee sanamni isin ni dhoorka, walaa naf'an, yoo akkaan gabbartanoo rooba isiniif roobsa, isiniif caamsa akkana yaanii ni bara. Aawoon tun gartee saglan tun yoo gartee gabbaruu diddan rooba dhabdan nuun ja'an akkana jaaniin, akkana jaaniin. Wallaahu Rabbiin huwa samii'u al-aliim. Wallaahu Rabbiin huwa gartee samii'un yasma' aqwaalana, jecha keenya ni dhagaya Rabbiin, aliimuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ya'lamu saraa'ir, keessa keenya gartee ni beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, waan nuti ta'an ni beekaa jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aya qul waan jettuun yaa ahlal kitaabi, asitti nasaara, qul waan jettuun yaa ergamaa kiyya, yaa ahlal kitaabi, yaa jammaa nasaaraa, laa tagluu fi diinikum, aboo daangaan tarkaanfatina, laa tagluu fi diinikum. Amma asitti yahudaa fi nasaaraa, nasaaraan maal jette Nabiyullah Iisaadhaan? Yahudaan maal jette? Ibnu zinaa jetteen, ilma zinaati, na'uuzu billaah. Yahudaan ilma zinaa jettiin Nabiyullah Iisaa alayhi nabiyina salaatu wassalaam. Nasaaraan immoo ilma Rabbiiti jettiin. Haadaa guluu, daangaa tarkaanfachuu. Deebi'anii Rabbi jaaniin, Rabbi jaaniin waliin fedhan beek isaan. Yahudaa fi Nasaaraan waliin fedhan, sigalee waliin fedhan. Amma deengadda gartee poop kiyyaa gartee Faransaa san guddaa Kaatolik lola gartee Raashiyaa fi gartee Yukureen kana Raashiyaan deeggaraa jee dirree ba'ee amma kunoo inqilaaba gartee magaalaa inni jiru san, magaalaa inni shari'aan bulchu san achitti gartee mafanqila mangistii irratti oofu jiran jaarsa irraa darbuuf. Bara addunyaa tana tapha seeteeti. Addunyaa waan isa Ameerikaa waan isiin deeggarte deeggaruu, waan isiin hin deeggarre gartee dhiisuu, akkas qofa jalaa baata. Si galee? Feetu Kaatolik ta'i, Ortodoks ta'i, Pheenxee ta'i, Muslima ta'i, waan Ameerikaan jette alaaraas walayni fudhachuu. Si galee? Jeddaal addunyaati moo kam? Achitti amma gartee jaarsachitti mee mirga qabaa bar waan fedhe deeggaruu. Si galee? Waan fedhe deeggaruu mirga qaba. Ni harka inni gartee. Maaliif Westerniin tun, Ameerikaa fi Awurooppaan tun ummata geeyii fi maalii fi balaaqalaa sheeyxaana guddatan. Ortodoksii fi gartee warra Kaatolikii kanaatti xiqqoo wayya. Galee warri kun gartee geeyii jedhanii warra dhiiraa fi dhiira wal fuudhuu fi kana cufaas hin deeggaran. Galee malaan akkasitti kunoo jaarsa mafanqila mangistii gartee irratti oofuuf jala jiran sin dhiiftu, jalaan baatu. Si galee waan Ameerikaan jette yes jetteetuma salaamtaaf kannitee sirri yep jetteetuma gartee jala deemu, waan inni barcaa ta'eetis qophii. Waan Ameerikaan jettu godhu aalamni gartee guututti. Qul waan jettuun, yaa ahlal kitaabi, yaa jamaatul yahuud wan nasaaraa, yaa jammaa yahudaa fi nasaaraa, laa tagluu fi diinikum, aboo daangaan tarkaanfatinaa, diin keeysan keeysa daangaan tarkaanfatinaa, gayra alhaqi, haqa malee. Laa tatajaawazu alhadda fi ittibaa'il gartee, laa tatajaawazu alhadda, daangaan tarkaanfatinaa. Nabiyullah Iisaan gabricha Rabbiiti. Yahudaa isinilleen ilma zinaatiin jeyinaa, Nasaaraa isinilleen Rabbiin jeyinaa yookaan ilma Rabbiitiin jeyinaa. Daangaa tarkaanfachuu. Yahudaanis daangaa tarkaanfatte, Nasaaraan daangaa tarkaanfatte. Ummanni Muslimaa wajaalnaakum ummatan wasaxaa. Ummanni Muslimaa immoo ummatu wasaxaa, ummata jiddugalaati. Maal jechuun ummatu wasaxaa jechuun? Ummata jiddugalaa. Ummata daangaa isin tarkaanfanne gartee gamana osoo hin jenne. Maal jedhan ummanni gartee Muslimaa? Lakkii, Nabiyullaa Iisaan ilma zinaatillee miti. Rabbiillee miti yookaan ilma Rabbiitii miti. Maali reenni? Gabricha Rabbiiti. Shuuf, ummata wasaxaan akkasi. Haadaa huwa aqiidatul muslimiin. Aqiidaan ummata Muslimaa tana. Aqiidaan Yahudaa Iisaan ilma zinaa beeyti. Yahudaa mujrima. Nasaaraan ilma Rabbii yookaan Rabbii beeyti, mujrima, sirrii miti. Sigala jiraame hakada. Aya, tanaafuu laa tagluu fi diinikum gayra alhaqi, haqa malee daangaan tarkaanfatinaa. Walaa tattabi'uu, jalan deeminaa, ahwaa'a qawmin, aaraa'a qawmin, mala ummataa, fedhinnaa ummataa jalan deeminaa. Warri isin duraa akkana jallatee dhume. Walaa tattabi'uu, jalan deeminaa. Sigalee walaa tattabi'uu, jalan deeminaa, ahwaa'a qawmin, walaa waan jau Rabbii subhaanahu wa ta'ala, walaa tattabi'u, jalan deeminaa, ahwaa'a qawmin, fedhinnaa ummataa jalan deeminaa, fedhinnaa lubbuu isaanii jala warra deemu jalan deeminaa. Walaa tubaalighuu fi ta'dhiimi man umirtum bita'dhiimihi misla al-anbiyaa, anbiyaa gartee anbiyaa Rabbii anbiyummaa isaaniitti gartee jabeessaa, anbiyummaa isaaniitti jala deemaa. Sigalee fataataqiduu, ni amantan gartee. Sigalee akka isaan gabroota Rabbii ta'an, anbiyaa Rabbii akka ta'an immoo isaan Rabbii jettanii amannaa. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa tattabi'uu, jalan deeminaa, ahwaa'a qawmin, fedhinnaa gartee ummataa jalan deeminaa, fedhinnaa gartee Yahudaa Nasaaraa jalan deeminaa. Isinillee yaa warra Muslimaa, amma gartee fedhinnaa teenya jala deemaadha addunyaan. Awurooppaanis oduma fedhinnaa teenya jala deema, Ameerikaanis oduma fedhinnaa teenya jala deemaa jettuuti. Kunoo Awurooppaan maa salaamaa dhaammatte. Sigalee waan addaatti as deema. Sigalee yuuroon isii kute, maa salaamaa, khalaas, intaha al-amru. Gana Afrikaan gartee number one viizaa gartee ajaa'ibaatiin rispoonsaraan Afrikaa dhufuu ta'an. Bishaan taatu goggooysee fixe Rabbiin. Sigalee bishaan Awurooppaa goggogee dhume, ka Chaayinaa goggoguu jira, ka Ameerikaa goggoguu jira. Wadaalaa shakka fi daalika economy crisis Rabbiin dura gizee dha'u bishaan sirraa qaba. Sigalee bishaan sirraa qaba gudii isaanii. Galee akkanatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa tattabi'uu ahwaa'a qawmin, fedhinnaa ummataa jalan deemina. Amma Ameerikaan fedhinnaa isii jala yoo hin deemne sin dhiiftu. Sigalee akkana waan akkanaan godhin ayishii, waan akkanaan dalagin ayishii. Sigalee haya haya jechuma laal. Tanaaf Rabbiin walaa tattabi'uu jalan deeminaa ahwaa qawmin, fedhinnaa ummataa jalan deeminaa, fedhinnaa Yahudaa fi Nasaaraa jalan deeminaa. Ahwaa qawmin qaddalluu, ummata jartee jallate. Si galee? Qaddalluu min qablu, asiin dura isin dura jallatan, ummanni kun isin dura jallate, ummanni kun isin dura gartee musiibaa ummata addaati. Ummata kanatti hin laallatinaa, ummata kana if gartee if dura gartee laaltanii isaan jalan deeminaa. Qaddalluu min qablu wa adalluu kathiiran, nama hedduullee jallisan, akkana jaaban Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nama hedduullee jallisan. Ifii jallatanii nama hedduullee jallisan. Ajaa'iba duuba dalagaa Rabbii. Ifiifis jallatan, nama hedduullee jallisan, wadalluu an sawaa'i sabiil, karaa haqaarraa illee jallatan. Akkanaa waan akkanaati tun akkanaa si galee akkana lafa balleeysan. Akkana lafa balleeysan. Barummatuma kanaan agartu ati. Addunyaa tana waan isin itti jirtu laal. Siyaasaa addunyaa tana laal. Haadha min akbari siyaasaa. Siyaasaa jabduu Rabbii subhaanahu wa ta'ala dubbate irraa takka matu. Yaa ahlal kitaabi, yaa jammaa Yahudaa fi Nasaaraa, laa tagluu fi diinikum, diin keessan keessatti daangaan tarkaanfatinaa. Gayra alhaqi, haqa malee. Nabiyullaa Iisaan ilma zinaati jechuun ummata isaanii irratti gartee siyaasaa guddoo. Yahudaan ilma zinaati jetteen. Nasaaraan ilma Rabbiiti yookaan Rabbi jechuunis siyaasaa Nasaaraati. Ummanni Muslimaallee laa abadan. Hadaa wa siyaasatul khaaliq. Nabiyullaa Iisaa lakki. Ilma Rabbii sii miti.